Deemti. Ati dhiiraa miti? Nasii maal gadi? Dhiira moo ati dhalaa? Oomicha eegdaa maal maal na arrabsu jirta? A'aa, ati dhiira moo dhalaa? Sa dhiiraa miti? Mana arrabsu jirta? Akka dhiiraa keessa yoo deemte. Maal jechuudha? Mana arrabsu jirta ni jedhe. Xannuusa afaan isinii argina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya Nasiimaa irratti piraankii addaa kana qabadhee dhufe. Sun ammoo maalidha? Sabboontuun Mustafaan yoo na fuudhuu baatee of ajjeesaa hin jiraadhu jettee, kanaaf ammoo ruhii namaatiin taphachuu hin taphadhu. Kanaaf ammoo ati asuma irratti walirraa galmee kanaa cufnuu jedhaanii hordoftoota kiyya piraankii irratti darbuu deema malee wanni biraa akka wanni akkasii hin jiru jechuudha. Waan isin jettullee akkuma waliin ilaallu ta'a. Ani ammoo sabboontuu illee quban qabu dhugaa feenaan dhaqanii tura. Bakka kana baddi, bakka kana jirtii, nama kana bira jirtii illee quban qabu jechuudha walumaa galaanii. Sabboontuu wayiillee waan aan hin jenne. Waan an quba qabu olitti, waan isin quba qabdanii olitti sabboontuu irraa waan an quba qabu illee hin jiru jechuudha walumaa galaanii. Garuu immoo Nasiimaa akkanatti sabboontuun bakka jirtullee iyyaa dhaga'ee yoo Mustafaatti heerumuu baadhee of ajjeesaa jiru tanarra hin jiraadhu jettii, ammoo ruhii namaatiin taphachuu hin danda'u. Amma sammuun fedhu si ruhii namaatiin taphachuu, kanaaf ammoo isima fuudhaa. Ati ammoo asumatti aarifa kanarraa ta'ii karaan keenya asirratti dhaabatuudhaanii akka qophii kana ka xumuraan wajjin turan affeerraa kooti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waliin baatu? Asin taa'u, asin taa'u. Ture. Waan soon taa'is. Kun akkanaa kana na wayya. Jirta akka? Sirra. Yaa. Alhamdulillah. Yeroo kee. Bareeda. Maal jirta? Maal jirta? Maaliif jirteeti? Maaliif jirteeti? Akkana ta'e kun. Maaliif harkaa babbatee? Malli maali? Maali? Maali mammaaka tokkotu maal jedha beektaa? Eewa. عادت حليمة لعادتها القديمة afaan Arabiiti. Afaan Oromoo na. Haliimaa takkatu jira tanaaf nafsi hima. Haliimaa jedhanii namitti takka jira bakidha. Jaarsorraa kana waan kennitu donyummaa kana qabdi. Inni kaan nyaata kana kan dhadhaatti xiqqeessiti. Jennaan mala wayii malatee taa'eetuma. Se dhukkuba. Ji'a kana booda inni duutaa garuu nyaata keetii dhadhaa baay'isii dhadhaa itti godhii jedhanii jedheen. Ammas ammoo yoo namni keessummaa taate abbammaa feete keessummaa illee nyaata waan dura dabaltuuf sanirra ziyaadaa kenniifi akkanas keessa sarqaallee sii taate almuhimmu akkas jedhanii kanatti barmajanii haga ji'a jahaatitti waan akkanaa goote sirraa galaanni hundi jedhaniin. Innaan akkanuma osoo jettu dhadhaa itti baay'isuu eegalte akkan du'e jettee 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 osoo jettu gaaf tokko abbaa manaa isiitii wal loltees haa du'u jettee inumaa dhadhaa sun xiqqeessuu eegalte. Tanaaf maqaan isin jiruu jibbitee mire. Namtichi gabbee aadat haliimaa aadati halqadiimaa haliimaan aadaa ofii ka duraanii sanitti deebitee mammaa ka taate hafte. Hayi, maqsadi naa maqsadi maal? Mammaa kana yaala nutu yaada keenyatti deebee yaada kiyya ka duraanii deebee jechuudha. Maarree sanitti deebitee. Haliimaan. Haliimaan. Aadaa ofii ka duraanii Aadaa ofii ka duraanii deebitee. La mammaa akkas jedhe malee nama siif hin jenne. Nasiima sitti illee ni dheeressu amma sitti hima. Si'ii maayii kana barkeerii daddalagadhaa. Mustafaaf sabboontuu wal fuudhanii anuu bira dhaabadhee yoo jarri yoo isiin barumsa dhaabdee Mustafaa heerumte waliin itti fuudhaa jettu dhaga'ee bas guyyaa san xiqqoo nama aares jette. Akkamitti anuu isii filadhee isii fuudha jedhee anuu wallaaleeti miti sanaan gowwaa gootee akka waan isiin narra jiruuti beektu isii sabboontu itti fuudhattee jedheetuma aare. Bas jes laalee yoo yaada kana jedhu yaadni kee kun illee sirrima. Akkas laalee sanuma siin mari'achuudhaaf yookaan sanuma sitti himuuf dubbii murteessee dubbii qarraree dhufeenis. Awwan siin jee isiin jee. Anan hin jenne bara. Ani sammuu yaaduu san deeggaree yaaduma kee san deeggaree cabaan lamaan waliif fayyaadhaa mire. Yaadni kee nuusa saniif kan hiyye kun nuusni walitti tokko guutuu ta'ee innaan. Ati duraanuu duraanuu yaada akkanaati sammuu qabdaa jechuu keeti. Ani moo? La. Keetuma sanirraa achis dhaga'e. Kan kiyyarraa maal dhageessa? Anuu san duruu namarraan dhageesse hin jee. Maal namarraa dhageesse? Akki piraankiis godhee tamaan Maal namarraa dhageesse? Mustafaan iccitii natti hin himannee jira saa. Kamaali? Kana wajjin haasoftu kana wajjin haasofni. Inni kan kee duraanuu kanoo sammuu qaba. Kam? Kan mani haati sammuu qabdu irratti an dabalannaa sii taanaan dubbattee jechuudha. Hayyee maal jechuudha? Keetuma sallaalee richiisee olaalu sirrii naa argate. Dhugaa hin duraanuu yaada akkanaa sammuu Laa qaba. dhugaa himuu dhufee dhiisi kaatee samma dhugaa. Kan duraanuu osoo Ka duraanii dhiisi Nasiima. Ati dhiiraa? Oofte wal jala taruu deemti dhiisi. Ati dhiiraa? Nasiima dhagee. Dhiira mootii dhalaadha. Homichoo dhahee guddaa maal ta'a maal na arrabsu jirta? Ati dhiira moo dhalaa? Sa'a dhiiraa mi? Mana arrabsu jirta? Akka dhiiraa keessa yoo deemte Maal jechuudha laa mana arrabsu jirta hin jedhe. Barnoota afaan isin dhaggeeffadhu. Akka dhiiraa keessa yoo deemte duraanuu kasabboontuu raamootiin duraanuu kasabboontuu jaalattu maaliif na mureetta? Maaliif na jaalatta? Anima. Eeywa. Jaalatu mirga hin qabu. Abbaa fedhe jaaladhe abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe jaalachuu mirga hin qabu. Hayi. Na Wayi butee silkiin siin deemaadha. Laa Mustafa akkanaa miti waan Laa jaalalaa nama Nasiima qaba. afaan Oromoon beektan sirriitti. Hin beekee. Wallahi Mustafa waan jaalalaa akkana nama godha. Akka biyya kana. Ati bar nama waadi jaalalaa qabu. Nama akkana godhe. Dhugaan sitti himaa narraa fudhadhu. Akkana godhe. Dhalaa biroo sabboontu dura sobdeetuma deemtee sabboontu sagala sobdee nas sobdee ammas. Nama maal baadhaan bisi maal jedhee si sobee. Barbaadee deemtamoo sabboontu deebi'u feeta. Anima. Kalaa gooma lameen kan. Ata mee Oromoo. Tabiroo so'allaata deemtamoo sabboontu so'allaata deemta. Mijuu maal rabboon maal mijuu. Sabboontu barbaadee deemtamoo. Maal maal yoo osoo dubbii isin himin maaliif. Bara dubbii kan ta'e qaatan beekee waan sammuu qaburra. Atillee naa xuuxee. Yaadni kiyyellee sanumaa. Laa yaadni kiyyellee sanumaa. Siinaa haasayaa. Taa'u Nasiima dhagaa erga jettee numaa jettee miidhaan silaayyuu akkamitti maa micoo tana jedhaa xiqqoo irra buutaa irraa ture. Natti hin deeman. Laa hundi sitti hin himne. Anamma. Ani yaada akkana sammuu qaba naan hin jenne deema. Yaada akkam jeewu? Wanni ati bari yaada akkanaatiin sammuu qaba. Yaada akkam yaada akkam? Kaninaan kootu teermii anuusti sahanaa kanin jiran atu maaliifi akka an waa mana yaada sammuu qaburra ati naan jettee deemre yaada gaa kaninaan sammuu qaburra sun jee ittuma fuudhuma yookiin sitti deemuma. Saa. Kii micayyoo. Akkanuma okkami. Akkam. Akkanama jihanama okkami. Akkami. Maal maqee? Maali? Akkanama dubbiin beeynetti fi maalatti himteen afaan garan galchin Mustafa. Barnasiima maal jettee maal maal maal? Ati amma maal naan jettee yaada sammuu qaburra ati naa dubbattee aduu yaada keessan Yaada sammuu qabu irra naa dubba yaada ati dubbattee irra yaadee sirrii ta'e yaadni Amus waan sammuu hin qabaatte laa yaada Laa sammuu qaban jenne atis. Waan jettee. Sammuu qaban jenne Nasiima? Mustafa lusuma takkana. Laa hin jenne kaasan. Ta'u maal jettee? Amma na dhagaye kaa. Aywa. Ka duraan siin jedheef kan inshaallah siin jechuuf yaadallee dhiise. Sabboontuun akkuma beektu aga baddellee haasaa isiillee namarraa nama tokko tokkorraa namni iyyaa dhaga'ee iyyaafadheetuma yoo dhaga'e jechuudha. Mustafaa heeruu waan nan uffachiisaa jiraadhuun taa'uu jette tamaama addunyaa kanarraa. Yoo ilaala nama mataa fayyaa qabaaniin kun nama naaf jecha ufajjeesuu fi afaanumaanuu ufajjeesa jedhu osoo ufajjeeftee mucayyoon sun amma natti itti kaawwatama beeka. Namni akkasin namni na jaalannaan afaaniifuu Mustafaaf jecha jedhaa mire kanaaf dirqama isii fuudhuu qaba. Sii galee? Ati immoo dirqama isii fuudhaa. Dirqama? Isii fuudhuu qaba. Dirqama? Mucayyoo maal taate? Dirqama isii fuudhuu qaba. Ayiwa. Ati ammoo akka keetii? Sittillee kijibeemi? Hin kijibne takka jedhe. Si fuudha siin jedhe. Waa hedduu siin jedhe waa waliin nu yaasofnaa mire. Atama akkanattillee silaa akkanamatti namni guyyaa tokko bultii isa wajjin ijaaradhe namatti si dubbachuu bira tarii warra keessanitti dubbadheen. Laal akka itti uzrii dhiifama si gaafadhullee hin beeku. Ayyee dhiifama na gaafachuu deemtaa addoonuu. Jechuun ati si balleessee barate si balleessee ni beekaa bara. Dhiifama na gaafachuu deemtaa addoonuu. Duuba. Dhiifama na gaafattee deemtee sabboontuu gazeetti san fuutu saa. Afaan guututtee. Farnasii maal maal jechuudha? Tamaam fuudhi fuudhi. Har dhiifama muuziqaa. Garuu waan jaalala si haa qabuu fuudhi laakiin. Maaliif na qaba wanni dhiifama si gaafataa yeroo maal godha? Dhiifama moo? Awwan takkaa dhiirti kana nan goone takkaa dhiirti akkatti nan kalaxise. Akkam. Ammati Amma maal. na haxaasiste. Maaliif? Wallaahi na haxaasiste. Maal? Maal hakatta maal taate? Nasiima maal? Aadi rakkoon qabu Mustafaadhaan. Jeena lala maal taate? Waan akkanaa irratti hojjete Mustafaadha. Garuu wanni rabbi shukrii galfadhu. Baguma si wajjin na haala godhattee baguma si wajjin gachiisee hin bulani. Maal? Laakiin. Ilmoo kiyyoo sanillee ma fudhaa kan hoo namaa kan itaame. Namaa kan ita wallaahi na fuutee itti selaa deemtee dhalaa biroo fuuta. Eenyu na laalimeen. Maal? Barakaata goote. Hin deemtu? Maanatti fuutu duraan? Maana fuutu duraan? Yaa jamaa mirga qabu namni fuudhee gadhiisu. Fuudhee gad hin beeku lakkiin akkas hin beeknu. Fuudhanii haa hin beeknu. Nuti eenyu? Karaa keenya hin jirtu. No, la, ati mee akkana ilaaltu fuudhee ilmoo gadhiisuun. Ati moo ni fakkaattati. Wallaahi. Ni fakkaattan. Osoo akkas ta'e qaata 10 fuudhee wayi takkaa miti takkattiin tunna guddachuu dhiise. Osoo nama fuudhee. Akkuma yaaddeetti hiikkadhu akkuma fassarattee hiikkadhu karallee fuula bashoo si haa godhu. Tamam. Bultiillee bultii jaalala bultii gammachuu siif haa taatu. Tamam. Si galee? Ainiin kakka kiyyaa barbaadde. Kakka kiyyaa barbaadde. Amma dhiifama naa gootee deema. Yoonu dhiifama. Gara marraa dhiifama naa goote. An dhiifama akkam wallaahi seeratti bilbibbadhee naas kadhatamu. Maaliif? Waan dafee akkasii si eeyyameef. Dafee akkasitti waa hundi jirtuu fi dhugaa kijibaa fi waree natti gadi diidee na hayyamsiste malee namni akkasii si eeyyame. Kijibni maali? Kijibni maali? Kijibni. Waanti as badalati dhugaa akkanatti himtan akka asirratti si deddeemu jira. Kijibni maali? Kijibni ansi kijibni maali? Asirratti akkasii deddeemu jiran si ati kana gootee. Amma ati deemee duraa jira. Kana naman gootu. Ati akkas hin jenne afaan keetti. Barmuusa hadiitti kana naman gootu. Akkam? Dhiirti akka kan kee kana naman gootu. Garuu akka kee kanatti. Yaa akkana gooti. An dhalaa waan ta'eef. Akkana gooti. Akkana gooti galatoom. Yaa akkana gooti. Galatoom. Shukran. Dhiirti fuutee nama taphattee namarraa dhaltee nama gattee deemtu hin jirtu laasunniin. Maqaa dhiiraalee ka balleessa jira malee ani hin balleessa. Tahaa keetii kana. Ani si fuudhee si taphadhe. La na fuutee taphattee hin jenne. Banamni jaalalmaan koosu Mustafaatiin nama. Jaalala nama jaalala si jaalala siin jedheen. Ani bultii wajjin jaaladha jaalala rabbi booda bultii eege wal fuunee booda siin jedhe bara duruma lana siin. Jaalala siin jaalala siin jee. Egaa. La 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 maal la siin. Hai. Takkaasi jaalallaan jenne Mustafaa. Ala an sojjin bultii jaalachuu jaaladhee siin jedhe dhugaa feenaan jechuun. Na haatu deemta. Hai. Nasi maal maalaan jette majammara maalaan jette. Maal jedhe? Sin jaaladhaa sojjin bultii jaalladhaa nama kamiinaan jenne sin jaaladha. San guyyuu jaalala si aanna si mala gaga. Hayyuwa. An jaalala dhugaa feenaan jaalala dhugaa ta'ullee sun ta'in kaa. Ati mustaqbala kiyya keessa seen. Oddoon filadoo kanaatu jaalladha. Afaan Oromoo na wajjin haasa'uun beektu isaati. Usboo dubbiin tattee nama ajaa'ibsiisti. Nama ajaa'ibsiisti jee dubbiin tattee. Maali? Oddoon osuma jaalala dhugaatu sin jaaladhaa hin jenne itti baratee masuma na haatu deemta. Jedheera koo hin yaadadhu gara rakkoo. Astaghfirullah ragaan sii fida. Leeyi naa fitte na si'a. Ree xayi ree akkana. Bara nama akkamattuu sima fuudhaa siin jedhe barse fuudha jechuun. Ati haadha manaa tiyyee taataa kalaas walumaa gala namni haadha manaa jechuun ittiin akiraatti walumaa galan nuusi jiruu tiyyaa jechuudha. Jaalalti akkuma arabni jedhe laal jaalalti booda dhufti. Hamma isaa dura fuutee kaatee jaalalti booda dhufti. Aboo akkasii miti. Ati homaanaa jaalalaatu beektu firraa'us. Yaa nu barsiisaa arbumaa dha. Nu kolfi ta'a. Waan ati laa ati kallatoo hin maraabu. Saruu waan naxxabate wallah. Maanaa jaalalaan beektuti. An amma akka kiyyatti dhiirti takka nama dhugaan jaalattu nama fuudhuu deemtu sin jaaladhaattiin. Laakiin akkanuma lafaa kaateetuma wayimiyyoo maashaa. Duuba dhala lafa jaalala sin jedhe yoo akkana laalta. Sin jaaladha wallaahi nama akka nama jaalatu maal nama lafa jiru moo nama lafa irra jiru. Sun haa sun. Naan jette waan jenne. Sun sirri akkana laa. Maraa guyyaa dura maal sin jenne. Amma sun sirri miti. Nama lafa jiru sin jenne moo nama lafa irra jiru sin jenne. Nama lafa irra jiru waan jette. Halaas. Lafeen maal gosa? Eeyyuu. Lafeen sun. Alla venga fontani. Lafeen foon. Lafeen maal gasii maal Lafeen maal maal. Yaa waan jira anduun takka itti maamjee. Yaa dhufe beekta ammatti qaama barate ta'uu akkanas beekee mala. Ijoollee ammaa ta'ee marti saayinsii qaama barate jechuun takka teessii sana laa. Namni akka beekteetti waa balleessu dhiifama naa godhu bashaasha amma waan sirra jaaladhe godhu bashaashummaa tana. Bashaashummaa. Wayi muuso. Ani maal seete nama kana haga fadhee waan anjeelee walaa kufrumaa gammachuun laddaan ba maaliif ta'e. Eenyu ajaji. Namallee namni illee badala kan ta'e waamee kanaan jee. Feeshu namni maaliif. Ati maqaa keeti si maqaa na balleessi. Maaliif. Garuu maqaa na balleessite galatoomi shukran. Nama kokkoolu kanatti si hojii kobla haganas keessa jiraadhu tobbaleeyyanii onaada waltee. Narra silkii qaqqabdee qaqqabdee maasalaama dhageesse. Dhageesse arraan booda Mustafaan Nasiimaan isaa naafit waladda. Walitti yaamamnu maqaa hinan kaasu maqaa keessi kaasu. Tanu kanuma beeka tanuma biroo taphadhu mushnaam wanni ni dhaqqabeen garuu laakiin baguman si wajjin bakka ni kaasan jettee akkana iddeen war bakka ni kaa shabbaa dhoyini ol qarra dhoyini iddee war bakka ni kaasan baguman si wajjin hin dhaqini. Ma warqaan hin jiru biyya keessanitti hin dhani. Hin jiru haala abbaan nama godhani haala abbaa qabaan. Warqaan hin jiru mi? Baguman si wajjin gachiisee hin bulinin sin jaa alhamdulillah rabbil alamin tana shukrii. Ma irraa irratti seena. Ma sirraa waa irra tan seena yoo wajjin jirtu. Ammoo narra waa irra tene sheenaa gisan boo'eetu imimmaan kana ijjitu tun ijjitu nan qortu. Wallahi. Ammoo alhamdulillah ijooni obboleessa kiyya naafati jaalannee keessa irra malee jaalallee keessa hin jiru. Tamam. Maal jaalannee kaa? Jaalallee keessa hin jiru naafati. Jaalannee barakkanaa maarree kana keessa irra malee laakiin jaalallee keessa hin jiru. Ati anumaa tokko shururoo akka qillee lafa cabxuu siin deddeema malee ati nama kunuunsuu beeku miti. Nama akka qillee namaan deddeemuu beeku miti. Yaa wasiin deddeemaa na barsiisa. Ammoo naan deddeemin gana. Maal maal naa deddeemta? Maaliif naan deddeemta? Wal dabarre kasirra bareedu hedduu jira tanarra bareedu hedduu jira. Rakkoon qabayyee akkas tanumaaf jaame. Eewwa maaliif ni naaf jettan maami? Lama sana. Ni deemaree maaliin godha? Xiqqoo ta'a. Lakkii xiqqoo. Ta'a kana wajjin teetta ta'a. Arraan booda ta'a akiraa siif fa'a. Ta'a egaa ta'a. Arraan booda ta'a akiraa siif fa'a. Ta'a na ta'a akiraa daa'ii kootu mee kootu barsiitu tokko bar jechuu keetu gara amma durarraa kaasee na kolfisiisaara. Jecha hiilee si waan nama kofalchiisaa jechuudha. Lafee qabdamoo maal qabdamoo foon qabdu keessa. Ai nasiiba lafeen qabaa. Wayi lafee qabdi siin jenne bara. Nama lafee irra jiruun siin jee majammara. Lafeen qabaa. Laakiin garuu nama dura dhuftee. Taa yaa taa. Maaliif hin taamus? Lafee si garsiisa. Walaabani. Ta'i wallahi laal maashaallah. Galatoo. Ta'i. Maali garuu maaltu biri amma? Yaa. Bira dabalatee jirti. Guutuun siin taphataa Laa safaatu akkanaatiin naan safaatu. Ta'i hayyaan isin jedhu. Namni waan akkanaatiin namaan safaatu. Nasi biraan keessa irratti dalagaa amma kunoo kaameraallee hedduu isee. Dachaanii kabajattoota hordoftoota kiyya biraan kiyyallee na ta'eera. Garuu ammoo akka jedhee miti jechuudha akka biraatiin naa ta'e Nasiimaan kama yookaan waa irraa eegee yookaan jecha babbadaa wayii irraa eegee yookaan immoo walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya isii biratti hin dubbadhu akkana irraa yaadu. Hayi maaliif hin dubbanne? Dhiisi laa yoo akka jedhe waan garaa keessaa waan biraa. Rakkoo qabee sammuu keettee keessaa qabu. Takka ittiin qabaatii nama takka illee. Sammuu keessaa qabdiin siin jawaan akkana. Mtu welcome. Waan akka mana ibsatu deemtu. Yoo ibsadhee kana dhiisee yoo bara. Himattee bara maaltu sitti gara. Maali haa tamma sammuu isaa dagadhee bara. Takka gara sitti. Takka si yeroo san siin jedhe dagadhee. Osnurraa. Kabajamtoota hordoftoota kiyya walumaa galaanii maaliif yaada kanallee finfinnee isiin guyyaa duraa akkas haasoftee jennaan maaf akkana jetti jechuun ture sonaanuu mari'atiin namnummaan namaan jedhaa ka isiinuu si fuudha jettee himaa ol baatee himtu kaan isiin si fuudhadhee warra guutuu dhaqadhee jedhee antana wallaaleeti moo akkamitti isiin akkasitti jedhee achuma yoo lallaalee irraa kafaladhaa dheedheetuma bas akka jedhellee miti kolfaan harkaa balleessite. المهم وانا تاي جرا كنت تعرف تكيا يسيل نارتي باتي زي مالي اكلت تقول بلا كل فان غغيسيتين سين نمني مو بي لا دوما واحد كيسار كي مرافو مال ديسي ديسي ندو بدا هيسم ديسي خير وامري لا خير لا تا شر لا تا تسين وسلام كيسياتي وكيسا بربادي مجرتي غروي مدبه لكن صح نما دبتو متي غريا نما دبتو نسيتي لا دبتي بر وان سلا دبتي الحمد لله يلا ايه دبت خاطر عبدنا تفسرت انا سو قوس تفسرت ايات برانك تلاقي ولا عبدويتي هاي برانك تلي شو انا كان صوبدين رد لي وانا كم وانا يادك كان انا من رد لك يلا تمام اوكي ركون كم مرافو تمام سلام غرا ايو وان جبت قباتي وكان تشوفوا تيما Hordoftoota kiyya maraafuu kunillee piraankiidha yaada duraanuu si himee ture jechuudha. Yoo namni waa jejjedhe yookaan nama safuu keessa galee dhiifama naa godha bakka takka takkatti uumaa jejjedhe ati almuhim qophii kan galatooma ooluu wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Qophii biraatti waliin deebiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.